Akam jirtu kabajamtoota hordoftoota gammada show torban kana nageenni badhaadha jajjaboo isiniin jechuu barbaanna. Torban kanas ammoo gammada show haala gaarii fi wantoota haaraa hedduu qabatee isiniif dhiyaatee jira. Egaan gammada show torbanitti sagantaa yeroo tokko isiniif dhiyaatu walta'iinsa ETV fi Risaa Miidiyaa waliin ta'uudhaan kan isiniif dhiyeessaa jirru gammada show ammoo jaalataniin hordofaa jiraachuu keessan karaalee adda addaa nu beeksisaa jirtu. Galatooma ulfaadhaa isiniin jenna. Egaan gammada show kan torban kanaas ammoo nama baay'ee guddaa fi kabajamaa hogbarruu Oromoo keessatti immoo nama bakka guddaa qabuu fi kitaabolee hedduu saba isaatiif gumaachi akkasumas hogbarruu Oromoo guddisuu keessatti immoo gumaacha olaanaa nama qabu tokko anis dhuunfaadhaan naman jaalladhuu fi kabaju qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Namni kun barsiisaa akkasumas barreessaa Dr. Asafaa Tafarra Dibaabaati. Yuunivarsiitii Finfinnee irraa gara gammadaa shootti dhufanii jiru. Haamilee ho'aadhaan naa simadha. Daawwattoota keenya egaan guyyaa har'aa ammoo sagantaan keenya kun akkasitti tottolee bareedee isin biran akka geenyuuf kan nu gargaaran ispoonsaroota sagantaa keenyaa galateeffachuu barbaada. Ispoonsarri keenya yeroo hundumaa Itiyoo Teelekoom tajaajila Itiyoo Teelekoom isiniif kennu kamittiyyuu akka fayyadamtan kabajaa olaanaadhaan isin affeeraa. Keessumaa ammoo tajaajila faayinaansii isaanii teelebir jedhamutti akka fayyadamtan kabajaa olaanaadhaan affeeramtanii jirtu. Akkasumas ispoonsarri keenya kan biraa ammoo warshaa qorqoorroo Hoolotaati. Warshaa qorqoorroo Hoolotaatti manneen ijaarrachuu warri barbaadaa jirtan hundumti keessan baga gammaddan. Warshaan qorqoorroo Hoolotaa isiniif dhufee jira. Mana keessan bareechuudhaaf qophaa'a isiniin jedha. Bakkeewwan adda addaatti ni argattu. Warshaa qorqoorroo Hoolotaatti fayyadamaa isiniin jenna. Ispoonsarri keenya biroo ammoo Yookoo MSH Center kiliinika baay'ee ajaa'ibaa daa'immanii fi haadholiidhaaf haala addaatiin mijaawee hin dhukkubsatiinaa malee akka tasaa dhukkubni yoo isin qabe Yookoo MSH Clinic dhufuudhaan yaala barbaachisaa ta'e ni argattu isiniin jedhu. Ispoonsarri keenya kan biroo yeroo hundumaa ammoo Miijuu Koffii buna bareedaa foolii gaarii urgaa gaarii akkasumas mukuu isin baasu yoo barbaadan Miijuu Koffiitti goruu dandeessu. Miijuu Koffii lakkoofsi tokko Adwaa keessatti muuziyeemii Adwaa keessatti ni argamu achitti dhaqanii dhandhamuu dandeessu isiniin jenna. Lakkoofsi lammaffaan ammoo naannoo Biheeraawwii jedhamu ministeera misooma magaalaa keessatti kan argamu yoo ta'u Miijuu Koffii dhandhamaa, Miijuu Koffiin bashannanaa isiniin jenna. Ulfaadha. Hordoftoota amantaa musliimaatiin baga ayyaana arafaa yookiin iil al adahaa nagaan geessan isiniin jecha gammadaa shoo kan torban kana eegalee jira. Ittiin keessan nu waliin ni ta'u. Baga nagaan dhufte barsiisaa barreessaa Dr. Asafaa Tafarraa Dibaabaa. Namani baay'ee jaalladhuu fi kabaju baga gammadaa shootti nagaan dhufte. Ulfaat gammadaa shoo natillee ni yaadattee waamicha naa gootee naaf yeroo keetiif gara istuudiyoo keetti ulfaadhu. Egaa namni baay'een namni wallaale hin jiru. Ani nama baay'ee jaalladhu waan ta'eef nama baay'ee jaalladhu isini jedhee waamuun natti ulfaata. Hangafa kooti, barsiisaa kooti, garuu si'i jedheetumni akkan si waamuuf kabajaa olaanaadhaan. Yeroo maqaan Dr. Asafaa ka'u maqaa kee wajjiniinis anumtu amma isa kam jedhu akka jechuuttani konfiyuuzinii keessan seenaa. Dr. Asafaa turanii Asafaa ta'anii jedhu dhugaadhaayii Asafaa Tafarra Dibaabaa jedhanii jijjiiranii. Yeroo baay'ee immoo maqaan keessanii yeroo barreeffamu kitaaba irrattis Dibaabaanii baay'ee boolli ta'ee qubee gurguddaanis barreeffama. Kun istaayilii moo barreeffama keessaniiti maqaan keessan kun?
dugaan isa kami. Well, waan kun deddeebi'e ka'aa jira. Yerootti waan maqaa kuni. Ammaatilleen kaafte, I think wanni waan maqaa kiyyaa qofaa miti. Wanuma maqaa si'ana bahaa jiruu fi akka aadaatti bahaa jiramu maqaani aadaarraa fagaataa jiramu akkam tahaa jira waan jedhu yaaddoo. Akka hayyuu tokkotti haasuun nurra jiraate. So maqaan kiyyaa Asafaadha. Akkoon kee haadha Asafaa jetti, abbaa Asafaa jetti. Asafaan kun akkuma ittafaa jedhan jechuudha. Ittafaan itti hafaa irraa dhufe. Fakkeenyaaf amma nam tokko dur yeroo mana barumsaa jirru As'aanaa jedhan. Asaanaadha maqaan kun. Asaanaan As'aanaadha. Asaanaa baluuti amma jiraatanii hadhiisan hin beeku. Nama guddaadha maqaa Asaanaatiin waamaman. Ittafaa immoo nama beekna ittafaa. Akkuma kana maqaan koo Asafaadha. Yaa garuu mana barumsaa yeroo dhufnu akkuma dabalaatiin dubbaalee jechaa turan. Anaan ammoo Asafaarra gara Asaffaatti yoo geeddaran nama hin dinqu. So maqaan koo Asafaa akkasittiinitu qubeeffama. Asafaa akkuma ittafaa jedhanii jechuudha. Asumaan wanni maqaa kun hedduu amma yaachisaa jira. Maqaa keessumaati. Durii ijoolleen dhalattu akka aadaattiti hammachiisa geessaniitu maqaa baasan. Kasiimi. Gammadaa akkamittiin akka baasan hin beeku. Ati sanarraa dubbachuu dandeessa. Gaafatamte. Garuu maqaa hammachiisa geessaniitu ayyaantuutu baasa maqaa. Maqaan kun lamatu baha. Lamaan bahu kana keessaatu maatiin galee. Ritualii hoota waan jirutu jira sana godhanii achi keessaati maatiinii fi ollaanii fi firri aanaan kanarratti walii galee maqaan inni turaa kana maqaan itti aanu kana jedhaniitu maqaa baasan jechuudha. Amma maqaan si'anaa kun ijoolleedhaaf ka ba'aa jiru ati ilmoo kee maal jettee illee akka moggaafatte hin beeku. Ani yoomiyyuu soolan kennaan jedhe. Laali egaa amma maqaa bareeda. Maqaan durii kun akkuma kana akkuma tama maqaa baattu kana maqaa bareeda gammadaadha. Gaaddisaadha. Tolasaadha. Lalisaadha. Maqaa akkam bareedu agartee dibaabaadha. Dibaabaan dibaa bahuu jechuudha. Dibaabaa. Dibamee bahuu jechuudha. Re-emerge jechuudha. Ji'a kana agartee ji'a baatii jennu kana. Baatii duumessa keessa maal jedhee ruuqamee yeroo gabbahu dibaa bahuu jedha. Dibaabaan akkana. Dibaabee illee immoo jedhanii dibaabee immoo ishii qabatan. Ishii qabatanii deemu. Rooba yookaan aduu. So amma dhaggeeffattoonni kennallee muufachuu hin qabanii maqaan si'anaa agartee jecha tushootiin walitti sutamee wanneen jedhu kuni Dr. Gammachuun yeroo isaan dubbatan dhagahee beekaa. Inillee yaaddoo qabaa akka qorataa agartee aadaa akka hayyuu tokkootti nullee nu yaachisaa jira jechuudha. Maqaan durii badaa deema. Maal akkamitti ba'aa? Akkaataa naannoo isaatiitti. Ekoolojii naannoo isaatiitti haala qilleensaa, haala taa'umsa lafaa, haala ammoo qor-qalbii isaa waliin waan wal fakkaatuunitu maqaa baafata. Karrayyuun dhadhachoo jedhee maqaa baafata. Muka dhadhachaatu baay'ata. Yookaan odaa jedhee maqaa baafata. Yookaan fantaallee jedhee maqaa baafata. Maqaa mukaati roobaa jedhee maqaa baafata. Wayitii booranna akka kana. Yookaan gallabu jedhee maqaa gabaafata. Yeroo isheen irra dhalatte ittiin jechuudha. Diire taatee yeroo sana ta'e. So natural phenomenon haala uumamaa haala wayitiilee birraa ganna bona maarree wal qabatee yookaan immoo guyyaa fi galgalaan wal qabatee sa'aatii daa'imni sun irra dhalateen wal qabateetu baafata. So maqaa tulluutiin maqaa malkaatiin hawaasa jedhee maqaa baafata. Fantaallee jedhee maqaa baafata. Gara dhihaatti ammoo macci akkuma beennu waan qor-qalbii hawaasaatiin ol qabatuun ba'a maqaan. Abdii jedhee maqaa baafata. Abdiisaa jedhee maqaa baafata. Hambisaafaa jedhee maqaa baafata baay'inaan. Saasaatu baay'ata jechoota. Saasaatu baay'ata. Oromoo kanarra. So amma egaa maalinni dhufaa darba agartee adeemsa gadaa kana keessaa. Qor-qalbiimti hawaasaa kunuu aadumti kuniyyuu istatik hin ta'u achuma hin dhaabbatu
achuman turu ni jijirama garu jijiramni kuni wan wayuf wan gomuf wan toluf hakalaisar wan chala wayuf tahuk abajenna jijiramni garida adan jijiramu injen irubralle khasira wan kana dadballe ma wan yokamnelle no mamiti o jijirame ho mamiti garu jijiramni kuni gara wan gomut wan wayut wan tolut wayu tahuk aba wan jedun qaba an kanaf ewan maqawjinul qabate maqad durida utu hingannu tahe kumbar wan manbarum sa ke satti curriculum idanul qabate khara media tin kuno sabahi maletin dibun dirqamumata nurka bahajira hafajira jechufi maqalen duri akam godani daim tirodalattu akko yokan akakile ababile maqa hiddasan latinsa sanakeesa jiruunitu saniti yarachu jeche debisani basa hakayunki diwaba yote deme ani yolle ki yakeesa diwaba akajechu yechu tafarran diwaba jini jano goro daimo bambas kunega gajo banti marreje so banti jede kamogasu yechu malif akkuma aada kenyatti waye du af jiraachu kana agarte ilaalchumti afrika perspective ka oromolle isa du'aati fi jira giddu dangan hinjiru nami yorodu hun madu emeti ayanni isa afurri isa nanno jira debi e dufa debi e dalata jirani wana mani jecha akasitin debisanitu maqaqa kale bablee ke saati debisanitu maqasan akasin tursan boranatti kanan age yo dugata ubate nasirresta doctor daimni jalafa yero heddu daf jalabo kote yo rakise maqa jaldesa jedamfa kan basani akka mali wonni daimaki yena jalla ajesa jiru kuni hadagatu hatuffatu fajidani psychology kasifati ni simbasu anjidan agero dugada wanti kun doctor boronat qofamit gujitis agero oh yeah bakayu jira wannan kana kitaba decorus decorum bifte tete my name is udan udan ifama adi cheke somandi wonni jiru fakenyaf biyo jede ifamo gafata achumarrati dufe yadrimenumti yadumti walloki yakaysatti makanki yaabalu jechu kunu jechu wallalon baye tikolfu fi baye sifaddu yeah thank you fad yeah u daani kanjedo garu yero daani u jecha daani daimna kastin alatte fa hi kajedo tikenna tu rega fa university well tawdanda wallaloda so abandu bifatu waka kumasa galetti kumasa maqani ga yero tokko tokko mo doctor maqawjini wun ergawaye maqaki kasun kenya nafne fakenya maqan jirenya namafi fundure namasi murte sayro tokko tokko fakenya fi akka maqasa akka jedan san ebelu akka maqasa ti amma ananis namni baye nan jeda gammadan akka maqasa ti yero hunduma ni gammada yero hunduma gammachun fula sarajira in kolfan tabata akka kajechu namonni baye en akka maqasani maqa jalla gafa bafatan especially nanuma ollado makenya kana heddu kesatiyo arginu maqa baye jajalla fi maqa gurratti dagawu fi malle bafatanam maqa kasi bateyu akka mitin tiwama mahangajette yadutti jechura kana akka maqasani jedam kun tinsamu nama sanarratti maqansa dibangesisa well sakana qorattoni qorqalbi wanratu jatanjirachu mala akka maqasa kam milka etauf jirachu mala soresan milka edu gumaya milka yo soresate akka maqasa ta efjechu yohiyo memmo ega tane milkof ne jechu so akuma kana million fajira ne kane million fale jere ga fata hafta mu jere ba fata kane cito ma si to kola fato ko ne kam ne jira yo no jene jira tu so kana yo makana jene waya garu asuman wanni maqaku ne mal gumalcha faidam ti sa mali mali fitu adamatti cechun isuma ture sana tursun
isaan madhalootatti dabarsuun maaliif barbaachisa waan jedhu jala sararri darbuu waan barbaachisu natti fakkaata. Maaliif jennaan afaan wanni jennu kuni aadaa caadaa kan jennu kana qofaa miti. Afaanni kuni aadaadha. Afaan kana kan aadaa kana ceesisu. Tokko keessaati maqaadhaani jechuudha. Maqaan kun immoo maqaa namaati. Maqaan kun maqaa lafaati. Maqaa lafaa kana akka amma jijjiiramu kana bishooftuu fuudhanii dabara zayit godhanii adaama fuudhanii naazireet godhanii marreen kun maqaa lafaa yoo fuudhani jechuufi. Akkasumatti hin bahaa miti maqaan. Adeemsa mataa isaa qaba. Hawaasni kun agartee seenaa dhufaa dabraa keessaa bakka ga'ee hundumaatti yeroo achi jiraatee turee wannoo jedheedhu bakki kun kana jedhee akkuma tasaa miti kan inni godhe kun feetu sagantaa mataa isaa danda'e kabiraa barbaachisuu mala. Adaamaa yeroo jennu akkasumatti akkuma tasaa ta'e miti. Bishooftuu yeroo jennu akkasumatti. Jaarsoo yeroo jennu adeemsa mataa isaa qaba. Riichwalii mataa isaa qaba. Hooda mataa isaa qaba jechuufani. Kanaaf maqaan namaalleen akkasuma. Isa kanaaf dhaggeeffattoonni asumaan itti yaaduun barbaachisaadha. Waan ilmoo yeroo godhatanii maqaa akaakilee abaabilee isaanii gama abbaatiin gama haadhaatiin waan jiru kana utuu hin gannu ta'e dhaabbatanii itti yaadanii. Eenyummaa namaa sin ibsa. Nama fakkeenyaa fi gammadaa namni naan jedhee Oromoo miti namni kun jedhee namni yaaduu danda'u namni biyya kana keessaa waan jiru natti hin fakkaatu. Maqaan fi sabummaa koo jiniini wanta baay'ee walitti hidhate tokko. Atuu jette yaa. Neelsan Mandeelaan maqaan isaa Neelsan hin turre. Maqaa hawaasa keessaa dhufuuti kan moggaa'eef mana barumsaa yeroo inni dhufu kun jettee dadhabdee jennaanitu maqaan keerraa qabee Neelsan jettee san maan moggaafte. Namoonni umuriidhaan nu dursan mana barumsaa dhaqanii maqaan kan dabalaa ture dubbaaleetti kan jijjiirame akkasuma jenna hedduun jiraachuu mala. Waan maqaa laalchisee qabamuu fi dadhabee isaa ta'uu maqaan kun isin fakkaatu iyyuu jechuutiin ka'ee. Ati nama kana fakkaatu ati bareedaan kana fakkaatu maqaa akkasii akkamitti baattaa jedhamee ishee dubraaniifis isa dhiiraafis maqaan haaraan kan moggaheef waa hedduu. So siyaasallee hiika siyaasallee ni qaba jechuu jedhe. Egaa maqaa wajjiniin wanti wal qabatu yeroo baay'ee maqaan akkuma jirutti ta'e immoo maqaa namaa dura taayitilooti yookiin immoo mata dureen maqaa namaa dura dhufan. Oguma namicha sanaa wajjin ta'uu danda'a. Bakka hojjetu irraa ta'uu danda'a. Waanuma ta'e wayiitiin maqaan namaa ni waama. Fakkeenyaaf amma Dr. Asafaa jenna. Barreessaa Asafaa jechuu dandeenya. Barsiisaa Asafaa jechuu dandeenya. Amma taayitilii hedduu qabdu. Kan doktorummaa egaa PhD barachuudhaan wanta dhufu tokko gargaaraa piroofeesaraatis yuunivarsiitii keessa waan barsiistanii fi barsiisummaan jira barreessummaan jira. Maqaa isa kamtu caalatti si gammachiisa doktor? Asafaa qofa. Maqaa dura inni dhufu kuni homaa hiika hin qabu siif? Hiika hin qabu jechuu miti. Wanni kun kennaa miti agartee amma yoo doktor Asafaa naan jette. Wanti guddaan maal? Amma miidiyaa irratti yeroo hedduu yeroo arginu waan takka takka waan nama leeyyaasisu illee argitaa beektaa. Utuu profaayilii nama kanaa, eenyummaa nama kanaa, abbaa sanalleetu gaafatani. Waamtee agartee maqaa hin taaneen yookaan mata duree maqaa isaatiin dura waan biraa. Isaaf hin malleen. Namni kun achirra taa'ee kun naaf hin malu jechuu waraabamaa mijatu. Namni tokko tokko garuu immoo hin barbaada. Kan barbaadus immoo jiraachuu mala. Fakkeenyaaf dursanii gargaaraa piroofeesaraa namoota yuunivarsiitii barsiisu tokko ofiin jechiise booda suuta jedhee gargaaraa iddoo jettu sanarraa murame piroofeesaruma jechaatti fufuu nama barbaadutu jira. Adeemsi sun dheeraa waan ta'eef. Laayi amma piroofeesara jechuun barsiisaama jechuu. Nama qorannootiin waa gumaachee jechuun yoo piroofeesara jettes yoo piroofeesara jechuudhaas baattee namni kun waamanni dalagaa agartee his career after all profeeshinii isaati waan inni ittiin boonu. Kabajaa dabalataana dabala jedhanii yaadu natti fakkaata. Egaa maqaa utuu hin ta'in maqaa sanaan waamamuun kan isa gammachiisu yoo ta'e
anin beeku garu dura utuu video hingalin amma kunillee waan asirratti hojjetee dubbachuu qaba malleellee miti dura waliin dubbatanii profaayilii nama kanaa sirriitti maal yoo hin beekne maaliifiyyuu waaman nam kana sirriitti barreessaa dha taanaan barreessaa abaluu siin jedhumoo jettee akka dhamma jettee kana gaafachuu waan takka kun ammoo waa'ee etiksiiti. Biyya alaa yeroo turre Ameerikaa namoota agartee maqaan dhahuun barbaachisu namootuma cal jedhanii miidiyaa garaagaraa sanumaan waamamaa hafan hin beeka. Doktor namoonni of hin jechiisanii yaa well waan inni dabalu naaf hin galu I think wanna akkanaa maalirraa dhufa akkuma nama siin jedhe sirriitti utuu itti hin qophaa'in gaazexeessaan kunillee nam kana wajjin waliin haasa'ee ol dubbatee PhD kee fixeettaa doktor abaluu siin jedhumoo jechuun maal qaanii hin qabu hin finnee hojjechaatan jiraati abaluma jedhama akkuma kiyyaannoo waamee hojjete hoo. Egaa gama taayitilii ittiin waamaman yookiin maqaa dursee dhufa jennu keessaa tokko barreessaadha. Ati egaa Eeda Sadinas kitaaba kee jalqabaa natti fakkaata. Isa dabalatee kitaabota 14 ol hogbarruu Oromoo keessatti gumaachitee jirta. Kaan kaan isaanii afaan Ingiliffaatiin warri kanneen akka Decorous Decorum, The Hague, Theorizing the Present. Kunis Ananiyaan, Ateloon, ammoo Anisatis kan biroollee kitaabota kana hedduudha kan maxxanfamanii uummata biras hawaasa keessuma yuunivarsiitii fi koleejii irra jiran namoonni hedduun kan ittiin barachaa turan. Barreessumti kun mataan isaa barreessuu nan danda'a jedhanii yaaduu fi barreessuun qaba jetteeyyuu yeroo ati murteessite yeroo kamiin xiqqoo duubatti si deebisuu yaadattaa doktor? Barreessuun qaba kanan jedhee murteesse akka lamaan waa jechuu danda'ama. Tokkoon hammuman dubbisaa muuxannoo horachaa dhufe. Hammuman ammoo sadarkaa barnoota kiyyaalleen dabalachaa dhufe. Kabiroon waan qabsoo kanatti gaafa qabamne kaane. Qabsoon kun agartee afaan qawwee qofaanii miti. Gama aadaan qabsoo jira, gama dinagdee qabsoo jira, gama siyaasaatiin gama namuu gamuma danda'uutu waa gumaacha. Akkasittiin hubadhaan. Ani kennaa waa kalaqu haa jennu. Maaliif kalaqi barreeffama qofa miti yoo jenne. Hawaasni aadaa barreessuu otoo hin qabaatin aadaa ogumaa qabu jira. Ka Oromoo illee akkasuma. Haga dhiyeenyaatti. Afrikaan irra guddeessa. Jechuu dandeenya oral culture aadaa afaanumaa ture jechuudha. Aadaan barreeffama waa tursuu waa dhalootaaf dhalootatti dabarsuu kuni dhiyoodha kan dhufe jechuudha. Kanaaf aadaa keessaa dhufne keessa wallee jira. Siduruureeyaa callee akka buutee hin bannettoo sifuruureeyaa wallee akka duutee hin bannettoo jedha yeroo geeraru. Inni geeraru geeraree yeroo dadhabu. Inni kun immoo kajeela. Akkas jedheetu akkaataa itti wal harkaa fudhatan. Akkaataa wanno apologetic formula dha. Dhiifama gaafachuu isaati. Si furuure yaa wallee jedha. Walleen kun isa geeraruudha. Walleen kun ni baasa. Bakka gara maccatti wallee jedhan jecha. Walleen kan. Walleen isa wallifamu qofa miti. Wallisu sanas. Isa geeraru sanallee. Akkas jedha si furuure yaa wallee jedha laakuma qabaadha. Gara biraatti immoo absaala jedha. Gara salaalee faanatti shaayii jedhani. Gara tokko tokkotti immoo afoolee jedhani. Fakkeenyaaf amma sikkoo mandoo afoolee sirba tolti sirnan toltuu jedha. Nama rabsiti yoo feete jecha. Abbaa badhaasee eebbiftee faarsitee abbaa dhoowwate immoo asitti yoo sodaatte taatee biraa irratti dhatteetu abaluun akkana jetti jechaadha. Walalooma sanaan wannoodha. Kanaaf afoolee sirba tolti malee sirnan toltu jechuun. So. Kana keessatti guddanne baadiyyaa dhalanneetu guddanne waan argaa dhagahaa guddanne kuni keessa keenya kee jira. So namni baadiyyaa dhalatee guddate waama dandeettii waa kalaquudha ni qaba. Maaliif akka jedhee tan amanaan oolmaan isaa tikaa waliin hidhata lageen waliin tulluuwwan waliin mukeewwan waliin.
bineensa agartee simbira maarree maarree kana waliin waan ati dhageessuufi waan ati agartu kuni si eessa keessa kee waan jiru kana akka ati keessa of ilaaltu si taasisa. So carraa argadheenan tokkoof mana barumsaatan deeme mana barumsaa yeroo hin deemu carraa dubbisuudhaan argadhe. San fakkeessee waa uumu waa kalaqu waan keessa koo jiru baasu jalqabee jechuudha. Yeroo dheeraana fudhate akka dargaggoo sirbaan guddanne abbaan keenya haboo qabu nu dheekkamu gandara naannofnee sirba mormaa sirbaa hin guddanne hin sirbine. Kanaaf dhokateetu repressed taheetu ture isin jechuudha. Akkasiin dhufee wanni barreessinu taateewwan siyaasaa taateewwan seenaa keessaa maal hubannoon keenya ammoo wanna agartee gaaffii dinagdeen ol qabatu siyaasaan ol qabatu eenyummaan ol qabatu maarree kana haga ija banannaa dhufnu waan barreessinu zehwaat qabiyyee nuti barreessinu ammoo haguma sanaan nu dura tuulamaa dhufee jechuudha. Gaaffiin kun deebii wanni barbaachiftu wanni taateen ammoo qeeqa wanna barbaachiftu. Akkasiitti hoodha akkasumatti itti gala. Egaa akkaataan barreessuu danda'uu kee yookiin kitaabota maxxansuu kee qofaa miti amma kan Dr. Asafaar rakkoon guddaan akkaataa itti barreessitu baay'ee jabaadha. Istaayilii jabaadha kan hordoftu. Istaayilii akkamii hordofta? Kan biraan ammoo barreeffamoonni kee hedduun isaanii jajjaboodha. Namaa siin galanii jechoota baay'ee adda tatta'ee fayyadamta. Keessumaa afaanuma Oromooti moo wanni nuti dubbisaa jirru kun hanga namni jedhee yaadu hundatti nama geessisa. Istaayilii akkamii hordofta? Maaliif jechoota kanammoo jabeessuu filatta? Akkaataa namootaaf dubbistootaaf galuu danda'utti barreessuun hin danda'amu. Gaaffii gaariidha. Galatoomi. Amma barreeffama gaggabaabduu ilaamee mata duree ilaamee jechuun barreessa sooshaal miidiyaa feesbuuk irraa yeroo waa so yaada namii kennu jalatti koomentii tan ilaala jechuudha. Si kun falsiisa tokko ani achirra dhoobee harka kiyya utuu hin fudhatin 10 fa'aa ga'a. Koomentiin. Hin dubbisan bara. Wanuma kunoo sii moor ka jettuyyuu gadi waan jirtuyyuu utuu hin tuqin. So amma gaama namoonni akkanattiin yaada kennan kun dubbisanii hubatanii ilaalanii ifaajanii itti isin jechisiisu jechuudha. Namooti dubbisanii dhuguma kitaaba kana keessa deddeebi'anii takkaa yaalanii walaloolee jiran 3-4 ammoo lafa kaa'anitti deebi'anii nu galuu didee jedhan yoo jiraatan hin beeku. Ilaa dubbiin akkasi nuti afaan Oromootiin barreessuu ka jalqabne dhiyoodha akkuma siin jedhe. Kanaafuu gama ogumaatiin wanni nuti gaafa achi geenyu qabannee addunyaa kanatti gabbaanu wanni jirtu waanuma afaanumaan jiru oral waan jiru jechuu barreeffamaan muraasa. Yoo akkas ta'uu eega jalqabne hoo barreeffama akkamii qabaannee wanna agartee Oromoo jedhu waan saba kana bitu waa'ee keenya waan addunyaan quba qabaachuu qabu. Laala afaan Oromoo qofaan hin barreessaa miti. Addunyaan illee akka nu beekuu danda'u. Afaan birootiin afaan addunyaa dubbatuun illee barreessuun dirqama taatiifan Ingiliffaan barreessaa oole. Kanaaf sadarkaa akkamiitti barreessuu qabaa waan jedhu na yaachisaa ture jechuudha. Kanaafan danqaraa The bar jedhu ol fannisee kaa'e yeroon edda sadanas faanaan yaafaa barreessi jechuudha. Maal jechuudha akka jechuun afaanni kuni bifa adda addaa qaba. Afaan guyyuutu jira. The conversational daily routine waan jennu kana guyyuu guyyuutiin waan ittiin olii gallu kana the simple ordinary daily routine ka ta'e kana guyyuutu jira. Afaanni tokko kana. Kana gaarii ooltee gaarii bultee ittiin ol gaafanne jechuudha. Bari innumtuu ordinary hin ta'u innumtuu afaan guyyaa hin ta'u. Maaliif jennaan yoo dubbiif ta'e malee laal gaarii bultee yookaan gaarii ooltee gaarii bulteen kun keessa yeroo deddeebitu dubbiif ta'uu maltii beeke.
gaari bulteen gaaffii miti. Gaari bulteen kan isheen gaaffii taatu yoo dubbii qabaatte. Akkasiimi gaari bulteen umtiif gaarii oolteen matuma isaan is a greeting language. Nagaattiin afaan ol gaafataniidha. Waa'ee solidaarity, waa'ee nageenya kee, waa'ee yoo si bira akkasumaan dabre maalan isa godheetii jettaho. Akkasumatiire kanaaf nagaa bultee nagaa tokkoon nagaa buusuu. Nagaa jaallachuu. Nagaa waliif hawwuu. Nagaa siif hawwuu. Aniif ati gidduun nagaan jira, nagaa waaraan jira jechisiisuu. Si galee kana. Garuu ammoo kan inni gaaffii ta'u akkam bultee yoon siin jedhu yoo edumti yookaan garaan na dhiba jettee natti himatte taate yoon san beeke akkam bultee yoon siin jedhu waan anumtiif ati beenu saniif deebii naa laattaa jechuudha. Amma nagaa qofaa miti gaaffii taati. Waan biraa duubaa qabdi. Kanaaf maal jechuu fedheen afaanumti nuti afaan guyyuuti jennu kunu yeroo inni itti afaan guyyuu ta'uu dhiisu jira jechuudha. Keessa yeroo gadi ilaalan. Yaa sadarkaa lammataa. Afaan aadaati. Afaan aadaa maal jechuudha? Afaan aadaa fakkeenyaaf afaa gaariirra afaan gaarii caalaan afaan aadaati. Maal jechuudha? Afaa nama keessummaa karaa deemee jawaree dadhabee dhufeen jara nagaa ooltanii nagaa oollee ooltanii na bulchaa yosiin jedhu bulaa mannoo kan waaqaatii jettee mana keessa akaayii boqqolloo illee haa ta'u. Hafaa haphiillee haa taatu muka tokkollee haa taatu buuftee fi nama kanaan bishaan mana keessa jiru laattee fi wajjin haasoftee aara galfatee bulee ganama karaa isaa irra kaa'a. Qabaattee innaan miti jechuudha. Kana inni Oromoon afaa gaariirra afaan gaarii caala jedhu nama aadicha sirriitti beekutuutiif galaa jechuudha kun. Kabroon sadaffoon afaan hoodaatu jira. Ritual language. Afaan hoodaa yeroo dhibaayyuu, yeroo mijuu baasan, yeroo maqbaasaa, kunoo yeroo irreechaa, kunoo yeroo maarree jennu afaan ittiin taate sanarratti qofa fayyadamnu ammoo yeroo achirraa gabbaanu wanna itti deebitee waan hin fayyadamne jira jechuudha. So amma kana yoon sii tarreessa waa hedduu afaan kalaqaatu immoo jira akkuma kana. So laala afaan kun hagam akka afaanichi. Afaan Oromoo jennu kun hagam akka inni sooressa ta'e ilaali jechuuf. Kan keessaa afaan kalaqaa itti yaadeetan filadheetan kan aadaa aadaa jedhu kan dhalooti kun hin beekne ammoo qoratee bira gahee beekuu qabu. Institutional jechoota ta'an fakkeenyaaf jechoota waan kunoo jechoota hoodaa siin jedhe sila waan ateeteen ol qabatu fakkeenyaaf. Jechoota akkasii kana kitaaba Anaaniyaa keessa fidaan. Akka isaan hin banne maaliif hojiitiin hin jiran performed ta'aa hin jiran jechuudha. Yoo ateetee facaafachuun hin jiru ta'e jechoonni ateetee badaa deeman irraanfatamaa deeman. Jechi waan ajjeesaan ol fakkaatu kunoo gafarsa ajjeesee maarre kun hafeera. Hin ayyamamus uumama waan ta'e jennaan uumama. So wanti kanaan fakkaatu jechoonni kana akkanaa kun garuu baduu hin qaban achi keessa rurruuqeetan barreessa'an jechuudha. Namoonni taatee san hin beekne yookaan immoo akka dhaabbataatti institution sana akka aadaatti hin beekne jechoota kana beekuu hin danda'ani. Garuu ammoo san salphisuuf jecha'anii miiljalee footnootii barreessuunis ammas hojii kiyyaa miti. Glossary kuusaa jechaa itti hidhuun ammas hojii kiyyaa miti. Lexicography yookaan immoo kuusaa jechaa afaan Oromoo kanneen hojjetan kan ogumaa keessumaa Oromoo literary languages sana irratti namooti hojjetan hojjechuullee malan malee. San dubbisaa miiljalee footnootii dhattee ilaalta taanaan san dubbisaa gloosarii dhattee galagalchitee ilaalta taanaan wanni ati dubbisuu jalqabdee iji dubbisaa sirkaa bada. Dikshinarii iyyuu ilaalaa yeroo itti dubbisne qabna kitaaba. Dikshinarii afaanuma Oromoo iyyuu. Asumaan waan afaanii kaafne cufnee haa dabarru. Giddugala yaala addaa haadholiif daa'immanii yookoo giddugala yaala addaa keenya keessatti yeroon maatii keessan waliin qabaattan. Mijaawaa fi yaadannoo gaariin irraanfatamne isin gonfachiisa. Yookoo haadholii fi daa'imman tajaajiluun hojii keenya qofa osoo hin taane dirqama keenya. Teessoon keenya kondomneemii Gullallee Madaalamii cinaatti nu argattu. Qorqorroon hoolotaa qorqorroodhaa olii.
warsha qorqorro holata kennan biliki telebi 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 Ethio Telecom asuman wana fani khafne chufne hadabru amma media ratti ega kavne carrakanan qeqe daburu no wanan rajiru fani inis mali afan lal media ratti sabay mali ratti timbate akuma afan brotin dubata mutti hekte jechulle kan imalle jiran o amma oli galter muguyo ke set fakenyaf namito ko hospitala fre isage se ese jirtay dalo ese jirtay obleso ko dukum sate jennanan dukum fachi sa jiray dukum fachi sa jiramo wallana jiramo gargara jiramo gafihetu stikasechu egan dukum fachi sa jirate namu kumaru jetay sabra nu dukum sate wallan sa jira wallana jira wajenne wani ni dukubatti wa majir wayi to fakka lal wallana jira yojenne oguma fayya tin oguma sana oguma isameti wallana injiru margo cha jirare wallan si sajira wallan sajira yokin gargara jira gargara as momenti doctorichi gargara qaba nurse yokan whatever no ofin danda yota e namasana namasana gargare so amma ati namkanan maro je cha jirta otettu boleso hospital fide namaru kubsate wallan si sajira gargara jira egate dukufachi san jira hinjedina anamma asumanin dan madden dabra duguma sachi san je dukufachi san jira hinjedina jechon namma walitti ida amani dufano amma jechon de eronyam sabdane summa malamaltumma jechota amma gama siyasa fi kesuma mo media le ratti lakna kabe yenya kana ummata ratti introduce ta'an sure achuman jechota akka kuno geba fudachu wanjedu wanja amma gebi abbatata which is qani cera boranati maljechu akate embe dare ke setillen kasatu turriya datte sirit course sana si infinemi infinemi oh abbatata si infinemi kana fu yalchu qabdafin singer kana jechota afan oromo ke sale afan oromo hata uti idobrat timmo agarte afan cera yo khata tu taate hikni isa wanbra wan to jennan jecha wanca jedu kan fakenya afan kasa be malam wonni afani kun why terminology baye trakkan wonni terminology kun baye university ke satta garte ratti hojjetama de wanjru fi dumaralle wan hingenye afan akuman sinjed gama kalakatin hoji kalaka ka hojjen gama mediatin sabay male rat ko hojjetam gama oji qorannoti researchi ko hojjetan garasadimo afri wonna kana terminology jecha kana majen wanjedu wanti rat hojjeta majiruda irat simo ya damu qaba tok lamata kana jeden dabra asuman am afanum oromo fakenyaf tasanami kuni humna agarte naga yudata na jefame yojen abalu abalu hindu fi abalu abalu hina jefame to komit gargare gargare duti kanam beku kirkira lafan ogan kubsaten yokani bahakan tibueti abalu abalu hindu ina jefame ta nangaru duguma hindu ebek nabar garu malte etu duen senani sa ero wan qoratam faces investigative journalism whatsoever kana so that tanis ataw anama suman worgaz so that means ninjeda atellen tokkomi akati do youtube to hindu engineer yo najefame te najefame jedin sinjeda yo imbukke te imbukfame te imbukfame jedin sinjeda forced eviction yechu displacement yechu dafarra bukisu wana kana afan nikenya bar amma ati way afan chimse barresu nagafatte refu jalqaba wanjir roof hojinuti ana ani oji kalqaba wanno jedduf nagafat isni yu ka ilallatu wahidu jira jechu bani asuma bar qoratton le nakasuma gama media tin gama barsiso datin marretin
waan irratti yaaduu qabnu dha. Keessumaa immoo miidiyaani baay'ee murteessaadha. Afaan tokko waalteessuudhaafis saba hundumaa bira akka ga'u taasisuudhaaf akkamitti akka jechoota afaan keenya keessaa baafannu baay'ee of eeggannoo olaanaadhaan gochuu qabna. Gaaffiin itti aanu gosoota barreeffamootaa hangammaatti barreessitu keessaa baay'eensaa walaloo ta'uu danda'a, asoosama ta'uu danda'a, akkasumas immoo seen ofii ta'uu danda'a, ammoo folklorii illee ta'a. Kamtu baay'ee caalaa si gammachiisa irratti? Egaa amma gosoota barreeffamoota keessaa asoosamiyyuu asoosama gabaabee dheeraa qaba. Ani kanan barreesse asoosama gabaabeedha. Yeroo tokkotti taatee tokko irratti namni ta'e asoosami gabaabee danaan an barreesse hanga yoona seenaa guddina oguma Oromoo keessatti asoosama gabaabee isa jalqabaati jedhe. Kun qorannoo waan feesisuudha. Asoosama gabaabee danaan barreesse waggaa 22 irraa. Egasii barreeffama asoosama gabaabee waan ol fakkaatu anisatis waan jedhu kana. Anisatis asoosama miti. Anisatis seenaa ofii kiyyaati. Sanyabsa seena ofiiti. Ethnographic autobiography dha. Sanyabsa jechuun iyyuu maal jechuudha? Ethnographic dha. Ethnographiin uummatatti gabbuute ethno jechuun saba jechuudha. Graafiin barreessuu jechuudha. Sanyabsa seena ofii yeroo jennu ammoo ethnographic autobiography dha. Booda itti deebi'uun keenya na funatti fakkaata kitaaba kana. Kanneen jiran keessaa maaliin barreessuutu si gammachiisa jetteef barreeffamooti koo irra caalaan walaloodha. Ani waloodha ofiin jedha. Waloomti kunuu yeroo itti walaloodhuma qofa ta'uu dhiisuyyuu ni jira. Akkaataa itti guddina wanna analiisii ibsa gara litireecharii maarreetti yoo seenu taate yeroodhuma itti waloon kunu walaloodhuma qofa hin taanetu jira. Amma walaloo fi hololoo akkaataa gosa barreeffamaa kana lamaan qofaa miti kan jiru akkaataa barreeffamoota kiyya keessaa. Walalootullee jira. Waloloon maal? Walaloo fi hololoo lamaan olitti fideen jaanrii yookaan immoo gosa barreeffamaa tokko beeksise. Kitaaba kam keessatti innis anisatti isa ammaa kana jechuudha. Isa kitaaba isa haaraa 2023 ba'e kana jechuudha. Sanyabsa seena ofii. Inni akkamii yeroo dubbistan waan arguu jirtan amma fakkeenyaaf nama taatu bara. Nami akamuu taatu jedha. Nami nama taatu bara nami akamuu taatu. Kun akka kiyyaatti walaloo miti. Akka kiyyaatti hololoollee miti. Proose jechuun. Maal malee waloloodha. Proose poetry dha. Lamman irraa. Waloloo. Wal ka jettu walaloo irraa dhufte. Loloo ka jettu immoo hololoo irraa. Kanaaf walaloodhas lamman irraa waloloon jedhe jecha. Waa jetteetu laa aa jetta sana walaloo yoo ta'u. Waa laaloo fi waa loloo. Kanaaf walalootu jira. Hololootu jira. Hoo nambiseen waloloo jedhee. Waloloo. Laa'oo. Wal ka jettu akkuma jirutti. So kun shaakala just experiment. Yaalumaafan kitaaba anis atis jedhu kun yoo dubbistu sin nuffisiisu. Walaloos miti. Sitti dheeratee sin nuffisiisu. Kitaaba fuula 515. Fuulli isaa garuu guddaadha. Fuula guddaadha. Oromootti fuula 515 jechuun. Guddaadha. Baay'ee kitaaba guddaadha. Maal seenaa kooti kaani anu lafa guureera barra. Isa hunda isaanii himne. Garuu akkaataa barreeffama Oromoo keessatti namni baay'een seen ofii kana autobiography hin barreessu.
biography fa namni bira kan namni bira barresu fa male ani akamitin ko why of i barresu da fi ka kam sa kaser gatil ani egan la fanin jiretti namni mali fitu akbar bade da ke kor bade moka utu anjuru wannan tahis wannan godes akuma tahetti dugoma isa dubbachu tun rajira je detan kitaba kan barresu ti ofamansi se wagga dabre yeroo dheeraatiif daarii nan yeroo Ameerikaa tures biyya keessa yeroon tures taateewwan wannan ta'es wannan godhes within that prism achi keessaan ammoo bu'aa bahii qabsoo hawaasa kanaa maaliif an odola miti ka'an ayilaandii miti wanni gama aadaatiin gama siyaasaan gama maarreetiin wanni hawaasi kun godhuufi ta'u anilleen achi keessaa qoodan qaba. Hamasa tau tolasa tau yaras uga kana jennan isan hammadan dahamet ethically itgafataman itagahamu maqana mautun hinain okay garu wante guyate pakatet taate wanambisin taaturan taaturan kana keset maybe taate qabson ummata kana kesa darba ture sachi kesa argachun danda majju akasum kitaba kana amma dawoton kenye yo kitaba kana bitachu barbadani Yeah. Esa targachu dandu. Kitabni anis atis kitaba afan oromotin barrae kun sinjede aku manjede an matu barre sunna rejede rafani hafu wanjiruf tunjiru sena kiya anumti habarre suede ammo sadarka isa akata sadarka barnota sadarka oli postgraduate kesa kanenjiran methodologically theoretically marre akata ilalu sanif tawti kan barresi ju sarkasa net kan urfude echan kana kitaba gudda kan jiru anabra adama rargichu dandani manen kitaba fa manen kitaba tinir malif jennan kitaba adda adda kuda sadi mo kuda me qabrahe maldaki kitab kan tibbe indebe tu khataka gurgurame khadebu utate revolving fund tahe of dandahetu hojitanu hojechi sahuture rakkon sagaru rakko manen kitabati mo nanu manen kitabarti mallaka debi sudadabu damo akamittin mo furama akasittin kitabo ofi umfa qofan qabatani demuni imbasa imbas lal amma maltu taset kitaba hirta manen kitabati hirta mi amma erotoko kitaba atelonan kitaba ibatoko sodomisha namatiken namuma heddu hojiki ya namange galata gudda afka baje qabu fiida garu namikuni bakadur jururra ariame digame kuno lamera dan marre wori hojitani kesa dabatani gurgura ola indigame kitaba kan kiya qohamit kan tokittin ateloniyu ibaf sodomisha nilal garu barresto tafana marifani satani inglifasa taw nami kun yetqate kitabu kuma tamam bate jiraje chu dalal manakra da mokan ni jiratu esaka malim fude to li gaddem yaddo guddalal amma kitabni kiya atelon indebine kagurgurame gurgurame achuman hafeyechu kitabi anani anakakana malje chu da asratti sirni agarte lafaqabate hinjiru kani sumatu barresa sumatu matansisa sumatu rapsa yorotatu akamitinitu ogumi sabatoko guddachu danda yadu namadi sinni bramo yojirate mafakenya fi rakkon rapsa gama barristo tati nakasitinjuru kuna kuma jirutti te barristoni dirqama barresu dirqama wangari ummata saniti biragahud akan san qaban male gadibu ani marketing isayokin mo gadibta ani gurguru mallaka kitaba sanarra argamu mo akamma jenne revolving fundi ta e kitabon nibra barresu daf baye halami jata ke sanjuru injuru marre gama finance tino gama biratin akamittin abboti qabenya ta udandawo gama motummatin ta udanda qamolen wanka na degerani namonni yada gurgudda qabanifi wan ummata brangahu dandan isinta ati barresa notimmo gama kan andande nyeje damfa gama finance tin wanti yaltani angamma titi demtani kitabota kan ummata brangahu afti yaddenjira
kuni seena guddina ogma saba kana keessatti waan agartee dhokataan hin jirtu waan hundi keenya quba qabnu rakkinichi rakkinaa furmaati maal waan jedhu yeroodha yerootti carraa argameen waltajjii garagaraa irrattis miidiyaa irrattis dubbatamaadhuma ture ammas jira. Akkuma namas hin jedhe an maayii irratti furmaata jedhee kanan kaa'e kitaaba kiyya maxxansiise abbaa tole kadheetan kana maxxansiise maallaqa guddaatu itti bahee kitaaba sadarkaasaa eegeedha kitaabni kuni asumaan bilbila lakkoofsa bilbilaallee himnee dabruu ka barbaachiftu taate. Nutis daawwattoota keenyaa fi lakkoofsa bilbilaa as iskiriinii jala isinii keenyuun bilbiltanii kitaaba kana Dr. Asafaa biraa argachuu dandeessu. Right. Galatoomii sanii kanaaf an kitaaba kana hoo'u kennii qofa abbaanaa bilbilee nama adaamaa dhufuun naa ergaa abaluun kitaaba kun akkasittiin qarshii hammanaa akkaawuntii keessanii ragashaa nama naan jettan kenna. Waggaa lama waggaa sadii afurillee maan ta'enye jedheen ofitti murteessee kutaa tokkotti cufee tan kaa'ee jechaadha. Kanaaf rakkoon kun nama jira. Egaa rakkoowwan akkasii rakkoo barreessitoota Oromoo baay'ee isaanii biratti isaan mudachaa waan jiru waan ta'eef furmaata waaraa barbaada. Namni tokko namni lama waan danda'e ofirraa xumuru miti. Furmaata waloo barbaada. Ilaali wanti amma yeroo hedduu akka siyaasatti hiikamu malaaf malee ka dubbannu waan agartee Oromoon yoo of danda'ee bakka kaaneef bakka agartee kaayyeffanne yoo geenyu addunyaatti maal qabannee gabbaanaan gaaffiidha. Saba kana waan gitu saba kana waan ibsu ogumii waa takka. Biyyoota bebbeekamoo ka addunyaa irratti ka beeksisanii namoota waloowwan isaaniiti ogumaan namni Shakespeareen beeka namni Dostoevskii beeku Raashaa beeka namni Shakespeareen beeku UK beeka Ingilaandiin beeka. Qoodi agartee shoorri waloon taphatu yookaan immoo asoosaan tokko taphatu laafaa miti. Kanaaf maaltu tahuu qaban qabeenya jiru qabeenya uumamaa jiru qabeenya humna namaa jiru waan Oromiyaa fi Oromoo fakkaatu sanarra oolchuu dhabuun keenya akka nuti rakkoo adda addaa agartee wanti xiqqaa haganaatiif saaxilamnu taasisa. Sanaaf baay'een gadda. Kanaafan risoorsii jiru nuti yeroo haa ta'u humna keenya haa ta'u beekumsa keenya haa ta'u sammuu keenya dursa waan Oromiyaa jedhu Oromiyaatiif haa oolchinu nan jedhuuf kanaaf. Inuma Dr. Gammachuu natti fakkaata yeroo dubbatanii macaafa qulqulluu amma kiristaanonni hedduun itti amanan otoo hin barreeffamne ta'e barreeffamaan otoo hin jiru ta'e amantii kanan hordofa jedhee namni waan hordofuun qabu akkasumas quraannis barreeffamaan otoo hin teenye ta'e hordoftoonni amantaa kana hundumtuu waan argatan hin qabu. Wanni tokko barreeffame waa'een saba tokko waa'een aadaan saba tokko afaan saba tokko barreeffamee taa'uun isaa dhalootatti aanuuf yeroo hundumaa reeferensiidha. Sabni kun maalirra ture yeroo kana Oromoo maalirra ture jedhanii hubachuudhaafis nama gargaaraa jedhanii kaasaa turan egaa. Amma egaa barsiisummaanis immoo jira kitaaba barreessuun akkuma jirutti ta'e yuunivarsiitii Finfinneetti barsiisaadha. Dur barsiisaa keenya turte eegasii gara Ameerikaas gidduutti imalte isa durallee immoo TTC Jimmaattis barsiisaa turte amma deebite immoo yuunivarsiitii Finfinnee jirti. Adeemsi daandiin barsiisummaa kee kunoo akkamittiin ilaalte maal fakkaata? Barsiisuun immoo nama baay'ee si gammachiisuu fi jireenya isaatti nama barsiisuun waan beeku namatti himuun nama jaallatu keessa waan jirtuuf jecha. Galatoomii gammeen sirrumaa ani dur yeroo daa'ima taanee mana barumsaa reefu akkana kutaa jalqabaa irra jirru. Carraa kanaan daa'imummaa kee immoo eessatti dabarsite yookiin guddatte barnoota achumarraa too eegalte. So sanii seenaa kun kitaaba anamma jedhu anisatis jedhu keessatti illee argachuu
dandaani dhaggeeffattoonni sumaan dhaamuufiif. Garuu rakkoon kitaaba kana keessatti ammallee isinii himaa iddoo akkasitti hin dhaladhe, akkasitti hin baradhe, akkas jedhee liiniyar haala ta'een dhalootarraa haga guddina guddinarraa haga ammaa waan jiruun kaa'ee miti ani. Kanaaf asumaan isinii himaa bakki itti dhaladhe jaarso gumboo bakka jedhamu jaarsoodha. Wallagga lixaa. Itti kan hin dhaladhee guddadhee. Mana barumsaa jalqabaa Garjoo Maaramiitti baranne kutaa tokko hamma afurii sana booda Gabaa Dafinootti shanii haga saddeetitti baradhee jechuudha jaarsoo Gabaa Dafinoo. Achirraa kutaa 9:12 Ajjoo deemutu nurra ture. Kiiloomeetirii gara 40 hagana gahaa galaa mataatti baannee ji'a tokko akkas achi teenyee. Yeroo galaan dhumtummoo deebinee akkasitti hin baranne. Miilaan galtummoo konkolaataa? Miilaan. Kiiloomeetira 40 moo? Kiiloomeetira 40 ji'a tokko. Galaa baannee xaafii kana maal waan tootaatu soogidda akkasiin qarqaratti nuu hidhanii boloqqee asiin nuu hidhanii maarree kana mataatti baadhannee kan nuti deebinee baranne jechaadha. Dhannee 7 faa nuu turti galaan kun. Hanguma isheen turte. Gaafa isheen dhumtummoo miilaan immoo taarfiin ceenee. Haroo birruun qaxxaamurree gorbaa ceeneetu baanee akkasittiin tabba baanee buunee maal jenneetu baranne jecha. So kanaafiyyuu mi'oofti agartee barnooti yeroo sanii san keessaa bahu kaka'umsa taasifatta ni xiiqeffatta. Jireenya gadadoo akka sanaa keessaa bahuun dirqama taati. Kanatti baatus jabaattee hojjechuutiin waan jedhu keessa keenya bule jechuun keessa keenya bule jechuun danda'a. Akkasittiin maatii qotee bulaarraati. So lafti kun waama beennu gara keenyaa lafa agartee rirmii qoqore kana waan dadhabanii gatii dadhabbiisanii yookaan waan argatanii illee miti. Ammoo haa ta'u dhuma jiraatanii akkas garuu achi keessaati barannee baanee ijoollee naannootiif illee fakkeenya ta'utu nurra ture. Ijoolleen nu booddee illee akkasuma jabaatanii bahanii akkasi. Inni dhaloota kaasee haga wantoota akkana waan barnootaa siin jechuu fi maal ta'uu feetaa sanaan jetteef barsiisaa ta'uu hin fedhan ture. Hojiin lama qofatu jira kan beekutti yeroo tokko qotuudha lama barsiisuudha. Hakiimii Fantaa, Dooktar Fantaa inni jedhan kun. Booda dhufe. Eega fagaannee manarraa deemne. Itti waa'een doktorummaa waa'een maarree kun dhufte jechuudha. Natti fakkaata barsiisota na barsiisan hin jaaladha. Amma lubbuun jiraachuu isaanii illee hin beeku. Yeroo sana nama guddaa barsiisaa Dastaafaa jedhantu jiranii. Badhaasaa barsiisaa badhaasaa fa'aa jedhantu jiranii barsiisaa kifilee fa'aa jedhantu jiranii barsiisaa mulugeetaa fa'aa jedhantu jiranii barsiisota agartee akka abbaa itti ilaalloo fi akka ilmaan isaaniitti nu ilaalan turan. Very committed tuuf cichanii tuuf kutanii hojii isaanii immoo agartee kan jaalatan. Achi laaqana maleessaan wajjin oolanii fa'aa kan yeroo boqonnaa keenyaa wajjin xabannee maal jennee wanneen akkasi. So barsiisuu nan jaaladha. Akkuma barreessuullee jaalladhu jechuufi. Baay'een ittiin boona ijoollee horeera yoo isin jedhu ijoolleen alfadde qofaa miti. Asumaan tokko kun waan turra gaafa haa jirta. Ammoo ijoolleen caccaalan jechuudha. Ilmi kan abbaa caalu wayyaa, ilmoon kan abbaa caaltu wayyaame. Ijoollee iddoo guguddaa gaggaantu jirani. Kanaaf barsiisaa yeroo taatu firii agartee kanati hoomishtu meeshaa miti kanati qartu sammuu namaati. Sumaan immoo fakkaata si galateeffata hedduunsa gaaf tokko akkas jettee daree keessa dhaabbattee santu keessa kiyya bule hin irraanfadhu siin jedhu. Kun riili hedduu waan nama boonsu. Ammoo isinilleen nurra immoo daran dabartanii dhaloota kanneen qaraa jiran. Yoo laaltu bu'aa hojii keetiitti dadhabbii kee faajee keetiitti hin gammaddaa jechuun akka naa hoodhe. Gama ijoolleetiinis immoo gaafa jettu feesbuukiin Dooktar Asafaa abbaa eebbaa jedha
abbaati ebban ilma hangafati makani jolleke gamanuma nu dotti hella tu jiru isano malira gani ru bi america jiru natti fakka ebban amma university gale ogga kuda torba adolesa of to canada damija kuda sadetta university gale america ya dotini kuta kuda niti dabra sadumati dotini hella fi henen isanelen hellan ogumsa oguma fayyati kan shembaratte barnota sheto murte erumte ara muchati wow congratulations galatom akakayunte henelen akasoma wow henen shangafa hellan tanti ba fi doti jolle afrin qaban irala ma fi durwala bai ina magammachisa ga jollen si sadar ka kan ragani kan brand dr asafa gafa kasani akatamti ufanna ke kesuma ke areda fi bareda bareda ke areda ke akajachuti arenne kuni erannatu ma achumatti hafemo style hata ujedameti mo kambran kp kanammo kan man american cowboy erga america demte ti mo kp kanammo duruma yu asitti wan amale fatte weeti mo refensa fa namarra fi tajrumiti yeah ka aredai ka bareda situjede ka aredara bachufi achumattin argean achumattin arge ummani se akuma darara ichoda amma fakenya amma dararan darare yorgitu hude darare yorgitu maf darare yetta omanjet umama ngahe bikle ngahe inude indarare yetta so yo darate gudate arede barede mafarede mabarede njettu numadifta kunun suno sitrul fatu wa halanda ti wa ano jirasa wu yadadu sintu jeda male kuno dogum nonni wanu magana khate filte kajelchite totchitu dibata fatti dibu otu sankabate inde mawuture kana jalayu because we america kanatti one worry mustache and beard worry dorgom groupi jira build groupi jira worry dorgomini yujira miti dogum come to areda bareda wan jere bareda kef yokin areda kef wan sitte fakke famu way fedu gawalalon kun heddu kuni areda masabarese kanamo bareda sabarese chumaltan me eganamo walalesa walo jaba akke kanara walalo tokko way wan baaye sitte tolu walalo tabarese te kesa gababa le taw mala kan yadattu kan dawoto take ni affertu way kan walalo nan yakeisa madda gubbaja jen abjun margarama namoman bela gaddun ko nama jeda ram wetamiti be ko ram mali amma ga amma walalo amma dare da chura madaren kun dare walalo dare walalo to sa ke chura well ramuni eduda nyachuda nami waram hori turama male saaturama marga kana irama akinnti nyatu kun akamale dachu sanimode bsemo alalagura ramun kun akuma margatetti yachuda kanafitu yuga fida madda himbetta maddi burqada jeda madda gubbaja jenab jun margarama namoman bahela gaddun ko hona ma jeda of gafachajira walalo waltaji faratti esite bekta walta akamma jollen lafaul fon kun esan kana waltaji faratti yeroni university master's ki yabaraddu bahal maikali jedan sankeset gidugala ada sanitti nu afera turani rotokko achiratti oralo ngilfa dubisebeka oralo fan romonle amerikati afera me dubisan tanture sigammachi sawalta jiratti walalo take dubisun ilai
utuni jedena wayensa to recite gode akajar suwa kofa to recite gode akajolle na masiana balena amfati jiran kana jolle si ana kana kesawo enyun ba yedin kisi fatta walalo jolle walalo barresan abdi kan mubarak fan jirani mubarak fa jolle balena fa la takana ya ga fa koni nati tolo gafi yunu titaadu fe amma malif yenan walalon kuni janrin goren goron kan durbenu afanum folk song kajenu kana akakan jar so wa qofa mo kana imbare so ndubisu garu akasumattini tu dadet recite goda jar so wa ko kaseta retti qaba no goda lafana min jiretti jeda so gafin amma kana kun afole worajennun tujiran absala walle shayi mare kan jedu sala jechud kun ammo kabarre famuda inni ammanu danke isa barra e kana waltajiratti gabbasutu adi chake san turre jechu kanaf isa maljenna wan jedu gafida jechud wa bai ina metetole kanaf is it's a huge contribution wara sammuti kamatani page afur shankan yero to ko jedankana jedankana amma adab rokesa o kan olchani bulchantu jiru gama folklore tin ro dubif gara kuno Balkan countries wara kuno check fa kana kesa adan akakuno Greek kuno kan Iliad fi Homer wanno godu kan Iliad fi Odyssey fa kan dura oral ture anuma ture jenna mire santu barre famat kan onno kun akkam tahet yojettu akisa wanno qaba akata itti bufata qaba jette katetu bakka silati debita ittin yadat ittin of gurtetu ammo debite taate wan sena taw marre taw dera kan jameka kan wagga meka kan jette kaate to ammo debite refrain bakka selajal qablet mo debita akata ti yadatan malati yadatan tujira jechu an jarson amman kitaba afur fakenya afkanani transcribe gode matan safta ejiru sadi theorizing the present he kai sawjin afur jarso akkam matin tae akanni sa'at daqiqa sagaltama faif akanni itti recite gochature adun agarte adun akageerar sanuti jennu kana adaborna ket taate wan warana nol qabatu war song kajennu kanat wan sani jarso kamittina ka kana hagana kana dera tu kana utu kaseta sa woro geffatu gafisitti ta jechu dandeetti akamit kenna akamit jechu ama mubarak fa wal tajira bani hagasan ka dera tu chakaste ta tese sirit rasa kana ifairo san jedan really one sibons gafina kajurti tae sa'ati baye gababa da kan nuti kamnu wani wa walalo youtube dubanne wa tumurumiti yeroke baye qalira arsa gote saganta kenya fakka gudda kenite garanat tasdufu dan gafif debi no jinta siftef ulfaddo jenna yero bira yero wana daddarati debi ne walargina je abdi guddan qaba dr safa tafarra galatomi ulfad hori warabula qorqorron holota qorqorro da oli warsha qorqorro holota kennan biliki telebin Ethio Telecom giddu gala yala adda hado lif da imani yoko giddu gala yala adda kenya keset yeron mati kesan welin qabatten mi jawafi yadenno garin ranfatam singon fachisa yoko hadoli fi da'imman tajajilun hojikenya qofo osontan dirqamake teisonken
kondomneemi gullallee madaalamii cinaatti nu argattu. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya sagantaan keenya gammadaa show kan torban kanaa kana fakkaatu ture turtii hedduu bareedaa akkasumas waan hedduu irraa barattanii fi dhageessan keessumaa dhimmoota walaloo oromoo irratti waan hedduu akka irraa argattan shakkii tokkollee hin qabnu turtiin nuti dr asafaa tafarraa dibaabaa waliin kan guyyaa har'aa taasifne kana fakkaatu ture torban keessummaa biraa qabanne isiniif dhiyaachuudhaaf waadaa isiniif seenna gammadaa show ammoo jaallattanii hordofaa waan jirtaniif ulfaadha isiniin jenna keessumaa hordoftoonni keenya gama yuutuubiidhaan hordofaa jirtan yuutuubii keenya risaa miidiyaa sabiskiraayib laayik koomenti sheer gochuudhaan akka nu jabeessitanii fi nu cinaa hiriirtan isin gaafachaa yaadaaf qeeqa kamiyyuu sagantaa keenya irratti qabdan ammoo karaa toora lakkoofsa bilbila keenyaa as jala isiniif keenyuun haloo hojjechuudhaan akka nu beeksistan akka nu jabeessitanii fi nu cinaa akka dhaabbattan isinitti dhaammannaa nama torbanii nu haa taasisu nagaatti.